Hin jedhamu maqaan kun. Nagaan Waaqayyoo hunda keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota daawwattoota hundumaa tuubii bakka jirtanitti nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Egaa kunoo har'aa qophii tokko isinii qabadhee dhufeetan jira. Hamma dhumaatti na hordofaan affeerraa kooti. Sagantaa kana irratti nama tokko isinii qabadheen jira. Namni kunis nama baay'ee jaallattaniif kabajjanii Faarfataa Hirphaa Bahiruu jedhama. Kanaatiif hamma dhumaatti na hordofaan affeerraa kooti. Egaa tuubii koo kana hundumaa tuubii kana subscribe gochuudhaan bira dhaabbadhaan isiniin jedha. Liinkii isaa copy godhachuudhaan hiriyoota keessaniif share godhaa. Hamma dhumaatti akka na hordoftan immoo abdiin qaba. Waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu hamma dhumaatti na wajjin ta'aa. Uff hin jedhamu maqaan kun. Hirphaa Bahiruu gaaffii tokkon si gaafadha innis akkas jedha Waaqayyoo eessaa si fidee erga achii si fidee booddee immoo haala irratti hundooftee Waaqayyoon hin haaltaa? Naaf iddee taanaana attaamittanii sollaala. Sin deemeera miilli koo qajeele duwwaa baay'ee irra utaale namni afyaa dubbatu naaf iddee taanaana attaamittanii sollaala. Sin deemeera miilli koo qajeele duwwaa baay'ee irra utaale. Galatoomii deebii bareedaa naa deebiste. Eeshi erga halaalaa si fidee halaalaa na fideeraa hin haalu immoo jetteetta eenyutu immoo si jajjabeessaa ture? Hafuurri kee na jajjabeessa, iddoon kufee dhufee na kaasa, boqochiisaa lubbuu kootatti wanta jaalatu. Esh waaqa laalaa si fidee waaqa si jajjabeessaa ture waaqa hin haalamne kanaan maal jettaani? Ati guddaadha, ati guddaadha, ati guddaadha, ati guddaa. Uff hin jedhamu maqaan kun. Eshi galatoomi ati guddaadha jetteettaani gara gaaffii koo isa dhumaattan sii darba. Gaaffiin koo inni dhumaanis maal jedha? Waaqa kanaan dabalataan maal jettaani? Bara barri dhufu aangoon kee hin kufu mootee hunda keessa golfinaan teessa. Bara barri dhufu aangoon kee hin kufu mootee hunda keessa golfinaan teessa. Tole Hirphaa, sagantaa keenya irratti waan argamteef guddaas galateeffannaa. Ulfaadhu. Uff hin jedhamu maqaan kun. Tole kabajamtoota daawwattoota hundumaa tuubii sagantaa kana irratti baay'ee akka itti gammaddan shakkii hin qabu. Egaa gamoo kanaan yuutuubii koo kana dhaqaatii subscribe godhaa, like godhaa, hiriyoota keessaniif liinkii isaa koppi gochuudhaan share godhaa. Waaqayyo guddaa isin haa eebbisu eebbifamaa. Torbee qophii haaraadhaan amma walitti deebinutti Waaqayyo nagaasaa isin duukaa haa geggeessu. Yuutuubii kanarraa sagantaalee gurguddootu jira. Kanaatiif subscribe gochuudhaan yuutuubii kana sirriitti hordofaa. Waaqayyo isin haa eebbisu eebbifamaa. Nagaatti. Jaalalli isaa.